Ormi biyya ofiiti baroodu biyya ambaatiin ni booyaa jedhan maaksa kun. Namni abbaa ofiitiif guyyaa takka yookaan horii takka as hin deebifne yookaan maal mi'a qonnaa namni hin fuuneef biyya ambaatitti ilaal ka daa'imman ofii irratti dhayaan baranne jaarsa guddaa irra dhayaa barattee argamne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, jirra jirtu, fayyaa qabdu, baga jiraattan, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Jirtanii jabaattanii baga jiraattanii. Wallaahi dhugaa dubbachuu fi viidiyoo fiduu hin danda'u. Yaa walumaa galatti baay'ee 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 na gaddisiise. Haalli keessattuu gabrummaa kun jechuudha. Gabrummaa namni hatuu mannaa nama jala gabroomee jiraachuu wayyaa. Hadha nama dhaya malee, ilmi namaa kun hadha si dhaana malee boru akka guyyaa qiyaamaa dhaanamu beekuu qaba. Hin dhaanamaaf jechuudha. Osoo guyyaa qiyaamaa geettee hin dhaanamini hadha ammoo irraa kafalattee yookaan kafalchiifachuutu irra siif aftala jechuudha. Kanaaf namni waa beeku, namni sammuun isaa yaaddu akkamitti ilmoo ofiituu yeroo ammaa dha'uun dhiifamee jira. Garuu ilma ambaa ka boru argitee dhiifama hin gaafanne, ka boru rabbiin walissi fidu, ilmoon tante rabbiin walissi hin fiddu. Ilmoon namaa hoo daa'imman qofa ta'eef ilmoon jedhaniin. Inni suni gaafa inni bakka sanii lixe eessatti argee dhiifama godha? Haga rabbiin, haga inni sun dhiifama sii godhutti rabbi dhiifama sii hin godhu. Rabbiin dhiifama sii hin godhu. Garuu gaaf tokko hoo ni yookaan jazaa wayiitiin addunyaa tanarra sii kafala yookaan akira sii kafala kana jechuudha. Argitanirtan, namni viidiyoo sanii hin argin hin jiru. Tumaa fi kaballaan namichi sun namicha san tumee nama daa'imaa miti viidiyoo irratti. Abbaa fedhe haa ta'u, Bangaalii ta'ee, Hindii ta'ee, Itoophiyaa ta'e, saba kamuu haa ta'u, saba kamuu haa ta'u. Nama tokko rakkinnaaf yookaan dalaysiifachuuf yoo fudhattan, sirratanyamaa yoo fudhattan, insha Allah anirraa iyyuu dabalatee, wallaahi rabbi isin haa ittisu. Rabbi irraa isin haa ittisu. Wallaahi dogongoraa haa ta'u ammoo inni viidiyoon inni lammataa ilmi namaa kun biyya namaa hin dalaynaa eega jedhe dalaguu akkaataan itti dalaytu ni jira, ni jira, gosoolee hedduu hedduun jira. Lubbuu ufii na laakinaa yoo jedhani kuun baaratti deema, kuun daaratti deema, kuun ay deemee ilma namaa of tumsiisa, kuun ol taree waa qulqulleessina wanni kenna ol jedhee eessa doora meeqa yookaan fooqii meeqa bahee fooqii meeqa san gubbaa. Hatta wallaahi alazim rabbiin subhaanallah lubbuun tun yoo rabbiin baasee malee hin baatu jechuudha dhuguma. Garuu mukayyeefni gubbaa sanii maslaalisa wajjin gubbaan gadi dhufe osoo akkasiin sammuu isaatitti gadi qajeelee akkasuma gadi miciqaa jechuudha. Mukayyeef haga inni ulfaatu ka nama lama baasa. Gize maskootii wanni isaa keessaa fuudhan nama lama baasa, nam tokkooni. Garuu gize qucee gubbaa kan maaliif jennaan humna itti godhate waan ta'eef ceekuu gubbaa yoo kaa'ate rakkoo hin qabu. Garuu gizee ayi baasan nama lamatu baasa. Namni tokkichi gubbaa san bahee maslaaliin hin hafne, wanni takka hin hafne, gubbaa saniif hin liidame gad deebi'e. Sababaa garuu maslaalii santu irraa deebise. Muynii fi maslaaliin jala jiru sun walirra daraddaree. Gabrummaan bifa qabdi, akkaataa qabdi. Osoo fidanii makiinaa humna qabu jala dhaabanii rakkoo miti. Garuu waan akkasii san dhaqanii gubbaa san koranii sammuu akkam? Wallaahi hin beeku ani. Ilmi namaa kun osoo wanni sun hin ta'aa beeku addunyaaf jecha lubbuu ofii halaake, addunyaaf jecha wanni inni hin taane hin jiru. Yaa obboleeyyan kiyya, dhiira irraa qabee shamara irraa qabee lubbuu keessan akka hin taanetti hin halaakina. Dalagaa keessan, dalagaa wanni dalagaa isin hin maltu dalaguu dirqama keessan. Waan humna keessanii olii yoo ta'e ammootu fida makiina biyyee boorataa, makiina boorataatiin afaan isaa san keessa ejjadhaatiin isa nuu fidaa jedhaa, isa keessa dhaabadhaatiin isuma gadi isin deebisa waan ta'eef seeraan. Isaan deebitan lamullee, isaan gabbuutan lamullee. Maslaalii walirratti dardaranii qoyoo gabra isin bitannee jettani, gabrummaan gosa hedduun lallama. Akkaataa hedduun. Xaarachuuf saantibii keessan baaftanii biyya irra biyyatti imalta waan ta'eef gabrummaan gabrummaa duraanii ka gahee hin jiru. Yeroon amma keessa jiru yeroo dukkanaati miti, yeroo ifnanaati. Wanti hundi adda namaa bahee dalagaan kana dalaytaa kana dalaytaa jedhanii adda namaa baasanii fidan. Gaafa yookaan waan biraa dalayta jedhanii fuudhanii si fidanii yookaan Saharaa keessayyuu bakka addaa yoo si fidan, wantootuma san waan ittiin dhufte waan beektuuf himachuu qabdaa jechuudha. Himattee iyyachuu qabda. Silaafuu mootummaan qabnu jedhaatu haga san nama yoo iyyatte furmaanni ni dhufa. Wanni hin dhufne hin jiru. Garuu akkasii dhuftee jecha dhiftanii yoo jarri afaan keessa isin dhiittuuf jecha dhiftanii. Wallaahi gaarii miti. Anammaa dheengaddaa namittiin biizzaan beeytanii ka lukkuu, ka foon lukkuutiin dalagamu kottu jettee namichuma afottee na waamtee biizzaa kana na laalchifte. Rajiima godhaa jirtu waan ta'eef rajiima saniif barbaaddi. Na laalchiftee jedhee laalee quufee Arabaa beekaa ta biizza dalaytu bilbila keessatti TikTokii irratti. Na laalchiftee laalee geeffadhe, yahaleet odoo si bira dalaydee jedheen. Maaliif beeytanii achuma cadhifte. Araba ofirraa deebisuun waan isin miidhuu hin qabu. Yoo hojii keessan hin ta'in. Hojii fakkeenyaaf haala maalii kanneen itti seenee hin dhufne kale yoo gizee barbaade gizee kefi kiyya dalagaa jechuudha. Sababni yoo waan masuulummaa hin qabneef dura. Obboleeyyan namicha kanaa dura mana kana keessa lamatu jira. Gaafa mana kana seenu ijoollee lama qaba jette malee obboleeyyan namicha kiyyaallee mana kana keessa galannaan hin jenne. Isin hima. Gaaf kaan uffanni isin baa'ataa, ijoolleen haftuu gugurdaadha. Takka hojii qabdii, tuun illee deemaa deebi'atumaan baafataa darbiti. Asuma siqee baatii 3 takkaa ture, mucattiin jawaaba wayii deebiftee abaayaa miicuu irratti. Yeroo isin abaayaa miicuu irratti inni ta'e dhageettaa jedheen, isii mataa isiiti dhageettaa jedheen. Ani waa'ee kan kee mas'uulummaa waa'ee kan keetiin qabu jedheen. Ijoollee lama qaba jedhanii na fidanii. Waa'ee mas'uulummaa kan keetii hinumayyuu hin qabu jedheen. Booda jettee cadhifte, gara hanqataa cadhiftee hin dubbanne warratti illee. Cadhiftee lammata namittiin akka kijiba hin qabne bara akkana na gaafatte akkana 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 jedheen itti hime. Gaafa manaa na baaftee na fiddu, dubbattee na fiddu, ijoollee lama qaba jettee naan jette malee waa'ee obboleeyyan namichaa jaarsa keetii natti hin dubbanne jedheen. Kanaafuu miicus dhiisus dirqama hin qabu jedheen. Dirqama kiyyaa miti. Mas'uulummaa ijoollee tan teetii ni danda'a. Achiin booda yoo isii waan feete na dubbatte hin deebisa jedheen. Gaaf kan akkasumatti turte, nyaata namittiif qopheessee jedhe, kun nyaanni kiyyaa naan jette dhufte. Dalagadhu jedheen, harka qabda. Waa'ee nyaata kan kee qopheessuutiin nan finne waan ta'eef akkam anillee isima jenna, ati masuulummaa anarraan qabdu. Anis masuulummaa isittu naa mas'uula malee si'ii miti jedheen. Ati nama of danda'e, isin nama of danda'e. Karaatiba kiyya naa kennu ka biraati. Ati gaafa sanuu herreega keessa hin jirtu jedheeni akkasumatti turanii, booda ijoolleelleen akkasumatti turtee baatii 3 turanii mana baafatanii jechuudha. Obboleessatti jaarsa ofiitii himte namtiiti. Akkana jettee daadaan tiyyaa akkana jettee bara akkana jennaan, dhugaadha, gaafa san maatitti himin jedhee jaartii ofiititti ka'ee jechuudha inni. Ani ijoollee tiyya masuulummaa ijoollee tiyyatti dubbadhe malee waa'ee jaraatti hin dubbanne. Kanaafuu yoo birrii dabaltee fi jarriin ergachuuf ta'u waan ta'eef birrii haa dabalaniif jenna. Wallaahi alcaziim, birrii 100 yookaan birrii 200 dabaluu diddaa fi ijoolleen sun mana soqatanii bayan jiru. Akkasii jechuudha. Araba mataa irratti uf hin baasinaa. Yoo jarruu kaballaa isinii kennite, kaballaa fudhattanii yookaa biraa deemuu yookaa waan tokko seeraan mootummaa itti waamu. Bas. Wanni isin dhayan hin maali? Baatii sagalii dhalattanii, baatii sagalii dhalate innis. Wallaahi, kanaafuu dogongorri yoo namni kalee as hin deeminaa jedhuuni namni takka hin dhagahu. Ufiin jijjiiramti, nu ammoo hinaaffaaf nutti as hin deemin jettii namaan jedhan. Wallaahi, kuni bakkuma hundi jira. Obboleeyyan kee, dogongorri akkanaa kun sirraahuu qaba. Awwaluma deemtanii mana dhayxan san keessa isaa hubattanii, gaafa waa isinit dabalaman ammootu ofirraa qabdan. Qat gootanii ofirraa qabdan. Galtan, gara biyya keessanii galtan. Rakkoon qabu. Akkas isiniin jechaa, jajjabaadhaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole, like, share, subscribe godhaa. Yaada commentii illee kaawwadhaa. Yaada qabdanis kaawwadhaa. Likeii fi shareii, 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 shareii godhaa isiniin jedha. Ishee wanni guddaanii. Haguma wanni sun garaan na nyaate kanneen lamaan qabadhe isinii dhufe. Horaa bulaa deebanaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum.